Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yaa obboleeyyan kiyya, hogganii fi addunyaa tana gubbaa jiraannu maaliif akka jiraannuu fi akkamitti akka jiraannu yoo nufi hin beekne, yaaddoo hin dhumne keessa seenna. Akkasuma immoo dhamaatuu gartee irraa bahuun hin jirre keessa seenna. Akka san keessa hin seenne immoo addunyaa tana gubbaa maaliif akka jiraattu beekuun dirqama keeti. Gaaf tokko ilma Umar, Abdallah ibn Umar, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam na yaamee naan ji'e ja'a. Kun fi duniyaa ka'annaka ghariibun aw caabiru sabiilin. Yaa ilma Umar, yaa Abdallah ilma Umar, tahi addunyaa tana gubbatti ka'annaka ghariibun, akka keessummaa tahi. Duniyaa tana gubbaa hogga jiraattu akka keessumma jiraadhu. Obboleeyyan kee, keessummaan akkamitti jiraatti? Keessummaan keessummummaa hogganii fi mana namaa jirtu adabaan jiraatti jechuu. Akkasuma immoo keessummaan hundinuu akka hawaasni kiyya jirutti keessummaan hundinuu yeroo galiinsaa qabdi, yeroo itti galtu qabda addunyaa tana gubbaa. Akkasuma immoo tahi aw caabiru sabiilin, takkaahuu ilma imaltuu tahi. Namni imaltuu deemu, obboleeyyan kee, akkamitti jiraata? Namni imaltuu karaa dheeraa deemu dura irratti meeshaa ofitti hin baay'isu, dilii hedduu baadhatee hin deemu, ba'aa gurguddaa fuudhee ofitti hin deemu, akka imala san gubbatti gartee karaa san hogga deemu akka hin dadhabneef. Tanaafuu jiruu tana gubbaa hogganii fi jiraattu akka keessummaa tahi, akkasuma immoo akka nama imaltuu karaa deemu tahi je ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ilma Umariif dhaame. Duba obboleeyyan kiyya kabajoomoo fi qaalii, akkanatti haa beenu: addunyaa tanarraa ni galla, keessummaadha nuti. Akkasuma immoo imala dheeraadha deemna, dilii ofitti baay'isaa hin deemina. Asuma irratti ba'aa ofirraa guduunfadhaa, khayrii ba'aa ofirraa lafa kaayaa, khayriilee guduunfadhaa. Rabbiin nu hundaa'u warra gartee siinqii khayrii siinqeeffatu Rabbi nu haa godhu. Irra caaltuun siinqiidha sodaa Rabbiiti. Addunyaa fi akhiraa Rabbiin siinqii gaarii nutti haa godhu. Salaamu alaikum.